Hordoftoonni seenaa Tube hundi keessanuu akkam nagaa keessanii jirtanii an nagaa fayyaadha. Galanni waaqaaf yaa ta'u isin akkam jirtanii baga jiraattan. Hadha mootiyyuu viidiyoo haaraan isinii deebi'ee jira. Innis maalidha? Waa'ee hiriyaa gadhii fi hiriyaa dhugaa yookiin ammoo hiriyaa gaariiti. Hiriyaan gaariin maali? Hiriyaa gadheen maali kan jedhu waliin laalla jechuudha. Hiriyaan gadheen hiriyaa gadheedha. Homaa namaaf waan bu'aa hin qabne jechuudha. Yeroo ammaa kana mootiyyuu sooshaal miidiyaan kun namoota baay'ee babal'eessee jira. Keessattuu shamarran biyya Arabaa jiraniif baay'ee maqaa ta'ee jira jechuudha. Yookaan shamarran baay'ee miti. Nama muraasaaf jecha baay'ee shamarran biyya Arabaa jedhamartu afaanitti qabata waan ta'eef hiriyaan gadheen dhuguma gadhee nama godhaa nama balleessa jechuudha. Kana mootiyyuu hiriyaa gadhee kan akkamitti irraa of eegna akkamitti mootiyyuu karuma immoo kan waatsaappii feesbuukii kanaanuyyuu bakka waliin haasa'u yookaan mootiyyuu hariiruma homaa walitti uumuu osoo baanne kaayyoo biyyaa baaneef beekne hojii keenya bichaa hojjenne gara biyya keenyatti osoo deebine jechuudha. Namoota biyya Arabaa hojjedhan nama hundatti maqaa qaban chee jedhan harree mormatu gurra dhaaba jedhan dubartii jedhan shamarran biyya Arabaa jedhan maruma jedhu. Garuu maraa miti jiranis ammootiyyuu. Kanaaf jecha haga danda'ameen osoo maqaa keenyas eeggannee kan warra keenyas eeggannee hiriyaa borus hin taane irraa of qusatte jechuudha bakka. Eenyummaa isaatu kan hin beekne kan yookaan feesbuukidhaan guyyaa tokko si haasofsiise si jaaladhe si du'e siin jedhu irraa of eeguun baay'ee gaariidha jechuudha. Bakka hin beektu eenyummaa isaatiyyuu. Suuraa isaa laaltee maal isaa laaltee achirratti ani qaqayyareetu suuraa ofii gadhiisu yoo laaltee dhaabbata yookaan bareedina yookaan maal isaa laaltee namni kun boruuf naa ta'a jettee waan irratti kan kuftu ta'e inni nama sii ta'uu miti jechuudha. Boru ammootiyyuu nama sii kuffisu malee. Kanaafuu jiran dubartoonnis jiranii badaan dhiirris jiran jechuudha. Asitti dhiifama naa godhaati. Isin martuu hin beektanii soba osoo hin taane isa dhugaati jechuudha. Namoonni yeroo ammaa dhimoodha walii bilbilaati waan walii bilbilanii viidiyoodha wal haasofsiisanii erga mootiyyuu lollu yookaan rakkoo wayii jidduutti uumametti inni mootiyyuu karaa biraa itti jijjiira jechuudha. Karaa biraa jechuun bakka fala ishii ittiin ofirraa dhoorku yookaan birrii ishii irraa barbaade yookaan bakka waa wayii irraa barbaade kan ishii wajjin duraan haasa'aa ture san si jaaladhe si du'e si kufee jechaani ture san gara badiitti jijjiiree viidiyoo ishii wajjin haasa'aa jiru ture poosti gochuudhaan sagalee ishii waraabee gadhiisuudhaan namoonni waan akkanaatiin haga ammaattillee baay'ee wal miidhaa jiranii. Ani garuu hiriyaa gadhee anan jedhee kaasiif kana bichaadha osoo hin taane isin dubbisuufanii jechuudha. Waa'ee hiriyaa gadheetiif hiriyaa gaarii isiniif dubbisuuf garuu walitti hidhatama waan qabuuf anan isiniif kaasiif jechuudha. Kanaaf jecha nama waan isaan beekne nama biyya kee hin taane nama siruma bakka feesbuuk irratti wal barattee itti maxxanini garaa keetti of hin kennine laphee keetti of hin agarsiisine abbaa feeyyuu yoo kan ta'u ta'e jaalatteedhumaaf boru abbaa manaa kiyyaati jettee waan garaa keetii baastee itti himini isin jechuu barbaadetananii isinuma hunda keenya nu hunda keenyaaf jechuudha. Waan akkanaa kun baay'ee mul'ataa jira. Baay'ee haasa'amas garuu haga ammaattillee waan dhiifame miti jechuudha. Kanaaf jecha haga danda'ameen namoonni sooshaal miidiyaa irratti yoo kaasan shamarran biyya Arabaa akkana taate shamarran biyya Arabaa maalidha akkasan jedhaniif bakka warri keenya sin dhagahu biyya shamarran biyya Arabaa kan jedhan walumatti qabamanii waan maqaan waamamuuf jechuudha. Kanaafuu dhiirri akkas godhus baay'ee fokkataadha. Dubartiin akkas gootus baay'ee fokkatuudha jechuun ni danda'amas hin danda'amus garuu karaa jaalalaatti walitti waan deemanii
booda mootiyyuu isuma dura koorra geesse. Kanaaf keessattuu dhiirri jechuudha hundas miti muraasni isaanii baay'ee rakkoo qaban argaa jirra waan ta'eef waan akkanaa kun baay'ee haasamaa tures garuu amma hagammaatti illee waan akkanaa kun kaa'atuma jira maqaa walillee balleessaniituma jiran jechuudha hagammaatittu. Kanaaf hubadhu jedhaa hubadhu. Hiriyaan gantuun waa sadi jedha. Hiriyaa gantuun waa sadi. Qoree bishaan keessatti, bofa marga keessatti, summii midhaan keessatti. Hiriyaa gadheen dhugumattuu summii midhaan keessatti. Bishaan marga keessatti. Bofa marga keessatti, qoree bishaan keessatti. Hiriyaa gadheedha. Hiriyaan dhugaa waa sagaliif. Hiriyaan dhugaan waa sagaliif. Abdii jiru, obsa jiru, gorsa jiru, qajeelchaa karaa, daawaa sammuu, irkoo guyyaa rakkoo, galmaan geessaa kaayyoo, jajjabeessaa hojii keetii, gorfata karaa guddina keetti jedha. Hiriyaa sobaa mannaa diina dhugaa wajja. Maaliif seete? Diina akka diinatti beektee irraa fagaatta. Garuu hiriyaan gadheen si fakkaatee si nyaata jedha. Hiriyaa dhibba jaalachuurra, hiriyaa dhibba jaalachuurra, hiriyaa dhugaa tokkicha karaan dhibbaan jaalachuun filatamaadha jedha. Kaayyoon hiriyaa gadhee jireenya kee balleessite namaa gadi si gooti. Miila kee mummurtee tarkaanfii si dorgiti. Harka kee si hiitee hojiirraa si hambisti. Sammuu kee maraachitee baaftee si salphisti. Ummata keessatti maqaa kee balleessiti jedha. Hiriyaa gadheen. Hiriyaan dhugaa immoo karaa hamtuu irraa gorsee karaa qajeeltutti siif hawwa. Yoo gaarii hojjatte gammachuuf si qabata. Yoo ati rakkattes si wajjin cannaqama. Bakka ati hin jiraannettis toltuu kee haasawa. Kabajaaf si laatee maqaa kee ol qaba jedha. As keessatti waa'ee hiriyaa gadheetii fi hiriyaa dhugaati. Hiriyaan gadheen innuu gadheedha, gadheessa nama godha jechuudha. Hiriyaa gaariin akkasuma atama fakkeenyaaf nama gaarii yoo taate nama kamiifiyyuu gaarii hawwita malee badii isaa hin hawwitu. Gadhee namootiyyuu gadhummaa isaatiin iyyuu ofii isaatiyyuu gadee waan ta'eef namas gadee gochuu barbaada. Namaanis gadi gochuu barbaada. Kaayyoon isaas namaa gadi, sillee namaa gadi si gochuu barbaada. Kanaaf jecha keessattuu nu shamarran biyya ormaa jirru kun Porosesuma sooshaal miidiyaa kana dhiisnee hojuma keenya irratti hojjenne yoo gara biyya keenyaa deebine hoo bari ati amma feesbuukidhaan jaalatte imoodhaan wal janajjantanii dhiistanii kan rabbi si lallabe kan rabbi ganama keetii siin jedhee lafa si kaa'e eenyuyyuu si jalaan fudhatu. Kanaaf jecha 10 janajjantee 20 yoo janajjanaa oolte achi janajjante san keessa osoo hin taane kan rabbi lafa sii kaa'e san malee waliin jiraachuu hin dandeessu. Kanaaf jecha ammootiyyuu intalli sun akkana taatee akkas taatee akkana taatee feesbuuk irratti akkas godhanii gadhiisanii viidiyoo ishee akkas godhanii qullaa gadhiisanii maal godhanii gadhiisanii argaa jirra jechuudha guyyaa guyyaadhaan waan mataa nama dhukkubsu waan ijaanis ilaaluu hin dandeenye. Kun aan akkas godhu inni obboleessas haadhas obboleettis of fuulduras haadha manaas hin godhatu jechuudha. Dhiirri akkasii sun hundaa miti tokko ani jechuun bakka kanumaan isinii dabarsa jedheetan haadha waa'ee hiriyaa gadheetii fi hiriyaa gaarii hiriyaa gadhee yookaan hiriyaa badaa jechuudha. Kanuma of fuuldura mootiyyuu waan biraa qabadde isinii dhiyaadha. Hadhaaf baay'ee galatoomaa naaf jiraadha. Warri tanaan dura subscribe gootanii koomentii jalatti illee koomentii naa kennitanii jajjabaadhu galatoomii akkanumatti itti fufii naan jechaa jirtan baay'ee galatoomaa isin jedha.
warra mootii subscribe gootanii gara maatii kiyyaa dhufuu barbaadanillee koottaa isiniin jedhaa galatoomaa naaf jiraadhaa bakka isin jirtan hunda.